Nagaa fi araarri jaalalli Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Jaalatamoo kabajamoo hordoftoota Asnaa YouTube kan taatan akkam jirtu? Nagaa keessanii anillee nagaaf godha. Waaqayyoo naa galatu nagaa irraa hafaa tirrif rif rif kan jedhan qaba isaa galatu. Innaa jechuudha har'a jechuudha waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa. Takkaallee yoo xiqqoollee ayinaffaariidha asirratti ani ture. Yoo cabseetu wanti teessee malee jechuudha. Na har'a jechuudha. Jaakoo faana wal isin barsiisa. Okay guys, jaakoo faana wal isin barsiisa. Har'a viidiyoon dawwaluufii qaba. Viidiyoon dawwaluufii qaba. Na dawwala, na dawwala rakkoon qabu. Na dawwala viidiyoo. Ilaaluun qaba, dirqama ilaaluun qaba. Abadan ilaaluun qaba. Har'a kutadheen ka'e jechuudha. Kutadheen ka'e otuma wanti fe'e dhufe viidiyoo daawwala. Viidiyoo daawwala. Bakka mayeeti falligaallo. ስለዚህ ነው እሺ እና viidiyoo takka dawwaleefis hin beeku garuu jechuudha. Garuu immoo amala jaallatu keessaa wanti natti himatu jira ture. Dubartii surree hidhattuu abadan hin jaalladhu naan jedhe. Dubartii uffata asirratti murattee kana mul'istee yaw kana walitti qullaa deemtu yaw kana gadittis haa ta'u qullaa deemtu miinii jedhan sana uffattu abadan hin jaalladhu naan jedhe jalqaba natti hime. Kanaafuu har'ammoo jechuudha. Natti hime waan ta'eef ani koo qamisii koo libbis godheetan qamisii koo uffadheetan amma na dawwala jaakooti na dawwala. Hordofaa ijoo taarkinoo hordofaa ishee har'ammoo waay kutadheetuman ka'e. Durmoo ayinaffaariin ture ayinaffaarii dubbiin afaanii na bada ture. Har'a waan na kaasee akkatti mukukkula na godhee viidiyoo na dawwalchiisu ani inja alaaqim. Dawwalaan dhaggeeffadha dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha na hordofa. Waa'ee gurri koo yoo refoonii didde gurri na sodaate. Yaa Rabbi. Na sodaadhe na sodaadhe jiru na sodaadhe. Kaasuu kaasuudhaaf garuu silkii ni waama. Ani immoo na sodaadhe maaliif jechuudha kaameeraadha waan ta'eef kaameera na sodaadhe. Eela wiyyee nagaan siif haa ta'u akkam jirta bareedaa tiyya. Ani jira galata waaqaa jira. Mi'a takkam naa jirta. Ani immoo nagaarraa afaan qaba waaqayyo naa galatu fataa jettuudha. Atoo. Ayi hin banne situu bade malee ani immoo jira. Eeyyeen. Ayi situu baay'ee baddee jirta. Maaliif akka ta'e garuu naaf hin gallenna baddee jirta. Eeyyeen. Ayi lakki lakki. Ani immoo jira yeroo hundaa ani siifan dawwala garuu baay'inaan online irra siin galtunna maal akka taate garuu baay'ee na dhibaa jira. Eeyyeen. Ayi waan na nagaa naa ta'uu keedha malee waan biraa miti maa rakkoo tokko illee hin qabati nagaa bichaa naa ta'e. Ee. Sababuma neetworkii. Eeyyeen baay'ee rakkisaadha haalli gara biyya keenyaa kun baay'ee nama dhibanna. Yaa'u si dhibuu danda'a kanaafuu nagaa bichaa naa ta'e rakkoo hin qabu. Ee har'a viidiyoon akkatti bakka guyyuma guyyuma gaa'ela keenyaa fakkaadhee tan kun beelloo uffadhee fuuldura kee taa'aa jira. Ee ka እና በቃ እንደውም ያው እንደውም har'a waan gaa'ela dhaabbannu wayinatti fakkaata እንደውም ማለት በጣም ቤሎ uffadhee waan jiruuf baay'ee ደስ na jedhee jiranna በቃ har'a እንደውም guyyuma gaa'ela keenyaatti fakkaata baay'ee ደስተኛ eeyyen galatoon galatoon lakkanoo baay'ee bareeda ishee lakkani sii jira dhiisittan si jalaa bade jetteetu bareedaa koo si jalaa badee waay ani koo nama biraan haasofsiisu silkiin koo si malee nama tokko ofirraa hin qabu sin garramu nama tokko namuma tokko ofirraa hin qabu bakka si bichaa qaba eeyyee nama tokko na haasofsiisan nama tokko እንዴ maarree abbaan manaa koo lama na haasofsiifamu tokkichuma abbaan waan ofii qabataa jechuudha. Sis ta'ee bakka tokkichuma bakka tokkichuma qabata malee nama lama haasofsiisuun hin ta'u ishee. Kanaafuu amma silkiin koo guyyaa guutuu cufaa oola jechuudha. Kunuu galgala galgala sa'aatii kana siif jecha sayyuu online irra gala malee ani nama tokko na haasofsiisu nama tokko faana hariiroo hin qabu. Yeroo hundumaa si haasofsiisu bichaadha malee ani nama tokko na haasofsiisu gaafa ta'e online irraa baddees anis akkasuma online irra hin galu garaan na hammaata wanta ta'eef. Abshir rakkoo hin qabu hin darba hundumtuu abshir abshir. Ay ani እንደውም ani online irra iyyuu hin galu maaliif jennaan yoo innaan dhaqee online irra galee innaan suura kee ilaalu baay'ee garaan bittinni na jedha waan ta'eef baay'een baay'een naa waan ta'eef yoo hin galu online irra kanaa jecha hin galu online irra. Ayyeen lakki amma ishi rakkoo tokko illee hin qabu. Ishi walii galama rakkoo tokko hin qabu. Eeyyeen. Maal jettaa har'a ammoo? Lakki ani indee maaliifan maaliif? Isuma dhugaa isaan siin jechaa jira akkoo ani soba siin taasaan jiru ani yaa'u sitti meen jira akkoo eeyyaan. Lakki nam lakki ani suma naasofsiisa እንግዲህ አሁን suma naasofsiisa በቃ gaafa online akkuma siin jedhe jalqabe gaafa online irra jira bakka sammuun koo baay'ee na rabbashama wanta ta'eef anis illee online irra galuudhaaf sammuun koo nan ajaju waan ta'eef yaa'u kanumaaf malee yaada biraa qabaadhee miti ishee bareedaatiyya. Anillee anillee bareedaatiyya baay'ee si jaalladha. Maalan qaba siin alatti? Eeyyeen beekta miti. Abbaan manaa koo abbaan manaan tokkichi kennaadha waan ta'eetis kennaa koodha waan taateef maaliif akka sirriitti nama biraa hin barbaadu waan ta'eef ati kennaa koodha maaliif abbaan manaa tokkichi abbaan manaa kennaadha waan ta'eef jechuudha. Eeyyama waaqa biraa arganne waan ta'eef abbaan manaa tokkichi kanaafuu anillee bakka guddaa siifan qaba. Yaa'u bakka guddaa si qaba baay'ee si jaalladha ishee. Ishi bareedaa koo. Homaa rakkoo tokko illee hin qabu. Ina saabii waan tokko illee karaa kooti ani xaaxaan qabu ni fataa jechuudha xaaxaan qabna. Yaa'u atis immoo akka fataa jettu abdiif amantiin qaba. Maaliif cinqatii hin barbaachisu. አያስፈልግም ጭንቀት በቃ eeyyeen eeyyeen ayummaa rakkoo tokko illee hin qabu bareedaa koo rakkoo tokko hin qabu eeyyeen nama rakkoo tokko iyyuu hin qabu ee እሺ በቃ እሺ በቃ ያው sirriidha eeyyen. Eshi bareedaa koo maa rakkoon qabu eshi bareedaa koo anillee siin alatti nama tokko iyyuu hin barbaadu eshi bareedaa koo hin yaaddayin waan tokko illee hin yaaddayin eshi abshir ati kennaa tiyyaa ማለት kennaa kiyya waan taateef eeyyeen. Ay atillee akka cinqamtu hin barbaadu ishee tikikkiliidha. Ishi bareedaa koo ishi bareedaa koo baay'ee si jaalladha ishi bareedaa koo eeyyeen yaa'u bareedaa koo. Ati kennaa koodha maali inni kennaa koodha maaliif abbaan manaa tokkichi lama miti abbaan manaa tokkichi kennaadha waan ta'eef kennaa ofiimmoo abbaatu qabata waan ta'eef kanaafummoo eeyyee waaw kabajoome kabajoome ishee baay'ee si galateeffadha asumaan akkasumas baay'ee si jaalladha ishee ayyaan nama faana wal baruu barbaaddaare maal rakkoo qaba maalinde maal rakkoo qaba lakki rakkoo tokko iyyuu hin qabu maal ta'a yoo inni akkamta nama faana wal barsiisa እሺ በቃ rakkoo tokko hin qabu eeyyama keetiin alatti yaa'u እሺ እሺ bareedaa koo ani baay'een bakka guddaa si qaba እሺ bareedaa koo በጣም እሺ እሺ galatoomi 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 እሺ bareedaa koo nama faana wal si barsiisan diddee garuu too nama faana wal barte baay'ee das na jedha ture garuu yaa'u inni dika እሺ በቃ guyyaa bira tole እሺ በቃ እሺ ቻው እሺ በቃ baay'een si jaalladha bareedaa koo baay'ee si jaalladha እሺ ቻው ቻው bye bye kana fakkeete obboloota koo hordoftoota Asnaa YouTube Innaa abbaa manaa keessanitti dawwaltan maal jettu isinitti fakkaata? Abbaa manaa maannoo boyfriend keessan ማለት ነው። አባ manaa ያው ስምት galtanidha boyfriend ወይም ደጅ friend የሚባል ነገር ማለት ነው። ማለት ያላገባችሁ ሰዎች ሴቶች። ስለዚህ በቃ እና ስንደወሉ በቃ ወየ ወየ akkam jirta fayyaa keessi jechuun jechuudha. Bakka akkuma dhufeen ee ee jechuun abadaam inni gaarii miti ishee bakka waan inni immoo jalqabaa kaasee isinitti himatama fakkeenyaaf waan irratti jaalala waan sirraa jaalate tokko namni si jaalate tokko dirqamanuma sitti hima jechuudha. Maaliif yoo jedhe maal koo jaallatte gaafa jedhu kana keen jaalladhe jechuun ni danda'a jechuudha. Sababni isaa waan tokko sitti himuu hin danda'a jechuudha. ከዛ akkasumas immoo waan ofii isaatii jibbu tokko immoo sitti himuu hin danda'a. Maaliif si jaallata waan ta'eef jechuudha. Jaalallee keedha waan ta'eef wanta ofii isaatii jibbu tokko sitti himaa. Kazaa ati bakka waan inni jibbu sanarra darbitee goota taanaan maal isheen jedhe bakka sitti mufachuu danda'a. Anamma kan kiyya dubartii surree uffatu hin jaalladhu jedha. Okkeen jedhe nuti jiraalle. Dubartii uffata asitti kutattee deemtu hin barbaadu. Okkeen jedhe ምንም ችግር የለም እንዴ dubartii በቃ ሽፍፍን jettee በቃ dubartii ሽፍፍን jettee qimmi qimmi jette ብቻ jaalladha. ከዛ እሺ rakkoo tokko hin qabu jedhanii ከዛ በቃ ነው akkuma argitan kana ቀሚስ ለበስኩ ሻርቤን ለበስኩ ከዛ አዩኒ jedheen silkii dawwaleef viidiyoodhaan yaa ajaa'iba akkana fakkaata jiru. Fataa jettan malee hin taatu dubbiin zandiroo zanaa jettan malee dubbiin hin ta'u. Abada'u abada'u. Maaliif jennaan jallina irratti hin hirmaatina. Garuu jallina irratti hin hirmaatina. Isin immoo ofii keessaniif sammuu keessan bohaarsa. Fataayidha. ምንም ችግር የለም ማለት wanta nama dabbaru tokko wanta isinirraa nama jibbisiisu tokko hin godhina. Maaliif jennaan namni isin jaallatu waan isin jaallatu. Kanaafiyyuu bakka waan tokko tokko ofii keessan sammuu keessan bohaarsuudhaaf yaalii godha. Maaliif cinqatiin hin horatina waan hundirratti cinqata sammuu keessan rakkoodhum keessa dhaabbadhatee fataadha. Asumaan dhaamsa kanan isinii qaba jechuudha. Maaliif namni tokko bakka bakkuma dhaabbate dhaabbate bakka yeroo hundi ደስተኛ yoo ta'e bakka sammuun isaa depression keessan galuun baay'ee fataa jettaa keessan hin jaa akkas isiniin jedha. Hordoftoota Asunaa YouTube kan taatan baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. አዩኒ ዋንኮ thank you ይላችኋለሁ። በጣም ወዳችኋለሁ። I love you አችኋለሁ። በጣም I love you አችኋለሁ በልቤ thank you.